Ashitaatu maqaan kee qofti onnee kuraasa halkan keessa si yaadachiisa dhabee guyyaa keessa suuraa kee waliin jiraadha. Ati jechuun boqonnaa lubbuu koo, ati jechuun ifa jireenya koo. Ani immoo maqaa kee waami, jaalala keessa siif mootummaa ijaara. Ashitaatu ati mootummaa koo, ija kee keessatti ifni koo jira. Akka aduu ganama naaf baate, lapheen koo siif jechuun ni dhaabata. Sagalee kee dhaga'ee gammachuun dhufa, tarkaanfiin kee dhufee yeroo dhaaba. Akka urjii keessa samii miidhagdu, ati naaf taate mootummaa jaalala. Yeroo ati na ilaaltu lafti ni bareeda, yeroo ati na waamtu samiin ifa. Akka ruuba bonaa lafa kubsu, jaalalli kee na keessatti biqila. Maal jedhu si ibsuuf jecha dhabee, jechoonni koo hundi si bira shiqa. Akka bishaan keessa jireenya kennitu, ati lubbuu koo keessatti mootummaa. Yoo si dhabuu ta'e jechuun sodaadha, yoo si arguu ta'e jechuun gammada. Jireenya koo keessatti maqaan kee akka mootummaa keessa barreeffameera. Ashitaatu sin jaalala, jaalalli koo keessa dhugaa qaba. Si malee jechuun onneen ni booya, ati naaf mootummaa bara bara. Ashitaatu na bira hin deemi, harka koo qabii waliin deemna. Addunyaa guutuu yoo natti ka'e, ati qofa naaf gahaa taata. Sin jaalala jechuun afaan qofaa miti, laphee keessaa dhugumaan siif jira. Hafuura koo keessaa maqaan kee akka widduu bareedaa sirbata. Yoon ilaaltu jechuun aduun baati, yoona yaaddu jechuun gammachuun dhufa. Ani garuu maqaa kee qofa waame, halkan guutuu siif yaada keessa bula. Akka lagaa gara galaanaa yaa'u, onneen koo gara keetti fiiga. jaalalli kee jechuun mootummaa jabaa, kan yeroo keessaa hin badne. Suuraa kee arguu jechuun boqonnaa, sagalee kee dhaga'uu jechuun fayyina. ati yoo na bira jiraatte, Rakkoon koo hundi ni batti, akka mukti bishaan malee hin jiraanne. ani si malee boqonnaa hin qabu. Ati naaf taate hafuura lubbuu, Jaalala koo keessaa mootummaa guddaa. guyyaan tokko ni dhufa jechuun abdata. Fuuldura kee dhaabee siif hima, Ati jechuun anaaf addunyaa. jedhee jaalala koo sirratti barreessa. Yoo ruubni dhufe siifan dallansa, Yoo aduun baate siifan gammada. jireenya koo guutuu keessatti Si waliin jechuun mootummaadha. Ashitaatu Ati jechuun ani jechuun si, ani jechuun si. lamaan keenya jechuun jaalala. Hin jitu, hin badu, bara baraan ni jiraata. Ashitaatu Sin jaalala.